duraan dursee galata guddaa kabaja guddaan isiniif qaba. Waaqaa waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaatiin galata guddaan isin qaba. Ulfaadhaa nuuf jiraadhaadha. Kanatti aansuudhaan waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa kaayyoon isaatis mul'anni isaatis galmi isaatis ifa iftuumina isaatis isaanis wal qabatee daangaa daangaatti dinagdee qofa jiddu gala godhatee dargaggeessa keenya karamitti imaluu qaba. Karamitti deemuu qaba dinagdeen dargaggoo keenya uummanni keenya karamitti deemuu qaba. Ilaalchan misooman guddinan dinagdeen tokkummaadhaan waloodhaan wal qabannee akkamitti hojjechuu qabnaa fi guddachuu qabnaadha. Isa irratti hundoofnee egaa kaayyoo karoorfanne keessa 2014 kan hundeeffanne kan kaayyeffannee turre abdatamtan hubatamtan keessaa warreen baay'ee keessaa isin muraasni dhuftanii akka laalluuf akkasumas bu'uura dhagaa bu'uuf qofa osoo hin ta'in bu'uura dhagaatiin boodatti ijaarsi isaa saffisan caffeen akkuma beekamu wanni isaa hin calqaba dafee raawwata. Calqabuun isaa odoo hin beekamin raawwachuun isaa beekama. Isinis akkasumatti hubannoo keessa galchitanii yeroo ammaa kana kallattiidhaan kara iddoo ijaarsa qopheessinu kanarratti kara kaarii 10tti kan dhiyaatu investimentiidhaan loojii loozartii guddaa ijaarra jenneeti kan fudhannee jirru. Walaaga'ee hunda guunneeti kan raawwannee jirru. Seera qabeessummaa isaa beekannee kaartaas sartifaayidiis taanee jirra. Kanaaf aga danda'ama ta'een baga nagaan dhuftan hundi keessaniyyuu warra as jirtanis baga nagaan nu eegdan qaamni bulchiisa keessaa achirratti bu'uurri bulchiisni achirratti naannoo sanirratti jiran aarsaa guddaa nuuf kaffalanii jiru. Aga kiyya jedhanii amma dhiiganii of kennanii hojjechuutitti amma bitaa mirgaa duraa duuba walitti bu'uutitti ga'uuttidha. Isa kanas oduun pirooseejarii wayii eegin caluma jedhee galata guddaa qabna. Ijaan amma nama baay'ee waliin beekne garuu hojii guddaa waldaa kanaaf kan hojjete kabajamoo bulchaa ganda sanii kan ta'an obbo Katamaa kara waltajjiitti akkanaaf affeertan. Kabajamtoota waldaa dargaggoo damee magaalaa Hoolotaa keessatti hongasa taataniitoo bu'aa bahii guddaa ceetaniitoo guyyaa irraatiin geessan baga gammaddan baga nagaan dhuftan aanaa dhufu jechuun barbaada. Maqumarraa gaafa kaafne hundeeffamni waldaa dargaggoo kana Oromoon bakka bakkatti faca'ee akka nafneef kallattii hundaan qabeenyanis beekumsaanis waluutu buudhanis akka wal hordofanii wal bira dhaabbatan gochi waldaan kun gochaa ture waan guddaadha jechaadha. Kana wal qabateetu nutis akka hoggansa tokkootitti gahee nurraa eegamu san hoggansa sadarkaadhaan jiru hundi gahee isaa yoo kan ba'u ta'e waldaan kun milkaa'uu danda'a ilaalcha jedhurraan kan madde waan nurraa eegamu san baane jennee too yaannu nu hafagana jechaadha. Sin waliin taaneetoo hojiin guddaan hojjetamuu danda'uu qaba. Akkuma beekamu magaalaa Hoolotaa keessatti gama turizimii kanaan hojiin gurguddoo hin hojjetamne jechaadha. Kanaaf riizoortiin ganda keenya keessatti carraa qabeessa taaneetoo nu dhufe kun dafee waggaa 2 waggaa 3 keessatti yoo xumurame magaalli Hoolotaa itti fayyadamuu dandeessi. Dargaggoonni magaalaa Hoolotaa miti dargaggoonni Oromiyaa asitti dhufanii iddoo bashannanaa gochuu danda'u waan ta'eef kana daawwachuudhaaf isinis carraa argattanii waan dhuftaniif galatoomaa jechuun barbaada. Karra milkaa'ina ga'eessota daandii guddina dargaggoota karra milkaa'ina ga'eessota jireenya salphisaa soonatti dabala ajaja fuudhachuu sooraan isaa balaa hundee gadi fagoo dameen babal'atee hoggansa cimaa fi ayyuudhaan dhaabbatee jirra nuti biyya keenya dhugaan dhaabbanneerra amma namaa taanee dhugaan badhaafamne qabeenya uummataa tokkorraan hir'ifne halkanii fi guyyaa cinaachi nuun ciifne bu'aadhaaf hojjanne dhalasaas guddifne daandii guddina dargaggoota karra milkaa'ina ga'eessota daandii guddina dargaggoota karra milkaa'ina ga'eessota caffee madda nagaa guddinaaf nageenya akka aadaa keenya hunda hammanneerra dargaggoof shamarran inteenyu gonkumaa dinagdee gabaanaan caffee baarnersira caffee looj caffee loozarti
caffee waan hundaarraa wal qabate waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa walii gala guyyaarra gaggeessitootaa fi gorsitoota isaa wajjin ayyuu wajjin daasporaa wajjin ta'uudhaan qaama ilaallatu wajjin ta'uudhaan guyyaarraa lafa isaati irratti hoolota irratti kan jennu kaarii 10 irratti kan argamu faafaatiin hoolota laga hoolotaadha kana fakkaatu. Kun jechaan yoomiyyuu caffeen fuulduratti hiyyummaan gad caffeen fuulduratti caffeen ol deema hiyyummaan gad deema dargaggeessi wal qabata walitti deema ayyaanni keenyas aadaan keenyas fuulduratti ayyuun ummanni bulchiis mootummaan wal qabatee ni deema jechaadha. Kun jechaan yoomiyyuu dinagdee fi dinagdee qofarratti xiyyeeffachuu dinagdeedhaan siyaasa keenya ijaarrachuun utubachuun mootummaa keenya faana dhaabbachuun nus wal ta'uun bulchiisa wajjin ta'uun mootummaa gochachuun kan keenyadha jechaadha. Bara dhufutti irreecha nama dhufa kamiyyuu kara balbala lixaatti kan dhufu hundaayyuu luwezartii kanarratti ni siman daakumsa galma aadaa galma walgahii iddoo leenjii waan adda addaa qaba. Kana fakkaata caffeen yoomiyyuu fuulduratti deema. Kanaaf dargaggeessi Oromoo martuyyuu waliin deema. Tokko nuti tokkummaan keenya humni keenya injifannoo keenya tokkummaa saba Oromoo hiyyummaa irratti duula ba'a. Nama irratti duula hin ba'u. Hiyyummaa irratti duula ba'a. Hiyyummaa awwaala ishii fageessina. Dinagdee keenya ol gaggeessina. Tokkummaa keenya hin dagaagfanna. Kana fakkaata. Horaa bulaa ittuma fufna. Nu faana bu'aa. Karra milkaa'inaa ga'eessota daandii guddinaa dargaggoota karra milkaa'inaa ga'eessota jireenya salphisaa soonatti dabala ajaja fuudhachuu sooran isaa bara hundee gadi fagoo dameen babal'ate waggansa cimaa fi ayyuudhaan dhaabbatee nuti biyya keenyaaf dhugaan dhaabbanneera amanamaa taanee dhugaan badaafanne. Hayyee ani sanyiin jedhama. Sanyii Dashuu Looseen jedhama. Hundeessaa fi pirezidaantii waldaa dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaati. Faatii diinagdee cabaatii diinagdee akkuma waliigalaatitti waliigala keenyarra rakkoo hundarraa biyyattii baraaruudhaaf dargaggeessa gadi utubuudhaaf dargaggeessa baraaruudhaaf kan ijaarame jechaadha. Kanaaf waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa haga ammaatti kan hojjetame keessa yeroo har'aa kana immoo gaggeessitoonni olaanootii fi akkasumas gorsitoonni fi daasporoonni biyya alaatirraas deeggarsa adda addaa warri nu godhan sagalee warri nu ta'an wajjin ta'uudhaan immoo har'a kaarii 10 irratti ijaarsa calqabuudhaaf haala duree fedhee guyyaa har'aa daawwannee jirra. Akkasumas dallaadhaan daangessinee dizaayinerii keenyas qabannee dhufnee hojiirra oolchuudhaan itti deemnee jirra jechaadha. Kun jechaan boruus iftaanis taanan bifa kamiitiin maalirratti hojjetama akkamitti hojjetama kaayyoon maaliin mul'anni maaliin galmi maaliin kan jedhamu san bakka sadiitti qoodamee kaataagoriidhaan qoqqoodamee deemuu dirqama waan ta'eef kaayyeffannee galmoofnee deemna. Caffeen yeroo marasaa sa'a 24 guutuu fuulduratti jechaadha. Yeroo dhaabbatee ooluun qabu, yeroo ciistee bultuu qabdu, yeroo marasaa hin leellisti, hin fiigdi, hin dorgomti. Sadarkaa addunyaatitti International Cooperative Society keessais sadarkaa Itoophiyaatitti baranas waldaalee 106 keessaa tokkoffaa baanee jirra. Amma immoo bara kanatti bara 2016 irratti immoo sadarkaa Afrikaatitti ijaarsa keenya kaayyoo keenya hunda bakkaan ga'uudhaaf sadarkaa tokkoffaa qabanna jennee fiigaa jirra. Waardiidhaanis Dubaay irratti sadaffaa baanee ijaaramnee jirra. Bifa saniitiin ammas itti deemna. Lafa kanarratti akkuma agartan galma adda addaatti ijaarama. Galma leenjiidhaaf ta'utu ijaarama. Galma cidhaaf ta'utu ijaarama. Galma itti walga'iin gaggeeffamutu ijaarama. Akkasumas immoo iddoo bashannana adda addaatti ijaarama. Kanaaf kun hunduyyuu gugsa fardaa qaba of keessaa gugsa fardaa daakii bishaanii qaba of keessaa akkuma agartan geemzoonii qaba jiimii qaba dargaggeessa kara 780tiif carraa hojii hin dhuuma jenneeti kan qayyeffannee kaanee jirru. Kanaaf inni kunis yeroo dhiyootti ji'a lammaffaa 2016 dhuma kanarratti bu'uura dhagaa buusuu qofa osoo hin ta'in ijaarsi isaa calqabuu fi konistiraakshinii agriimentii raawwannee kan ijaarsatti galamuu ta'a. Egaa kanaatiin kan deemamu caffeen yeroo marasaatiyyuu haala barbaachisaa ta'een fuulduratti deemuun isaa ifa jechaadha. Dukkanni caffee fuulduratti mul'atu yoomiyyuu hin argamnu hin deemna. Mootummaan Itoophiyaatis nu wajjin akka dhaabbatuuf waamicha keenyas dhiyeessa. Garuu caalmaa isaati irratti viizit Oromiyaanis
turizimiin Itoophiyaatis nu wajjin dhaabbatee akka sirriitti wajjin hojjennu kominikeeshiniin Itoophiyaatis ta'ee akkasumas mootummaan naannootis ta'ee mootummaan Itoophiyaatis nu wajjin akka dhaabbatuuf waamicha keenyaas maasitti dhiyeessuu barbaanna. Sababni isaa kophaa keenya mukni tokko inni aara malee hin boba'u. Kanaafuu waltaanee deemna. Yeroo marasaa dorgommii isaa waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa fuulduratti jenneetti kan fiigaa jirru kana fakkaata. Egaa miiliyoona 300dha kan qabameef lafa kanarratti miiliyoona 300 qabame miiliyoona 300 kana keessaa walakkaan karaa baankitiin walakkaan karaa goofandii yookaan ILS'dhaan karaa deeggarsoota adda addaa koominitiin Oromoodhaa addunyaa martuurra jiran hunduyyuu harka nurra qabachuu akka qabaniif waamicha gooneefii jira. Sosochiin tokko tokko koominitiin ijaaramuu qindaa'uu calqabee jira. Koominitiin alaatis ijaaramaa jira. Akkasumas ijaarsa mana jireenyaa miseensotaa wajjiniin itichaa kan dhufne yeroo ammaa kana raawwirra geenyee jirra. Bifa kanaatiin aga danda'ama ta'een miseensa 15,400fis mana jireenyaatirra kan keenyu American General Supply Chain kan jedhamu inni joonis jira. Konkiraasii miseensota mana marii konkiraasii Ameerikaanitti wajjin ta'uudhaan faayinashaalii akka nu danda'an leenjiidhaan akka nu danda'an muuxannoo hojiitis akka fudhachuudhaaf nu danda'an nu gargaaran nu deeggaran nu biraa akka dhaabbataniif gochuudhaan miliyoona 300tiin waan hunda isaa hojjannee fidnee giraajoota goonee dhaloota dhufutti dabarsinee har'a duunee boru duunee hin beeknu garuu kaayyoo qabna mul'ata qabna galma qabna oduu nu gahin rabbis nu najjeessu hin nafnus fashaluufnus jechaadha. Kanaaf gamaan ga'uudhaaf bakkaan ga'uudhaaf kutannoodhaan itti kaanee deemuun dirqama ta'a jechaadha. Kanaaf waldaan dargaggoota caffee hojii gamtaa waliigalaa kaapitaala isaa qofa hin ta'in humnu kaapitaala jechaadha. Humni keenyas ijjannoo keenyas lapheen keenyas maallaqa caalaa jechaadha. Kanaaf haamilee qabna. Humnaan eenyumaayyuu qacarree hin hojjechiisnu. Humnaan miseensa hin hojjetata. Magaalaa kana keessatti miseensi jiruyyuu bal'aadha. Miseensi waliigalaa hin hojjetata. Inni ijaarrata teeknikaala qofaadha. Faayinanshaala muraasa kan nu barbaachisu walitti dhufnee humna hin taana hin ceena jechaadha. Kanaaf oduu bu'aa baayatii keessa hin darbiin bu'aa baayatii fidnee jirra amma booda kan jiru ce'uu qofaadha. Ce'uuf immoo dildilli jira. Ce'uuf immoo waan jaakumsa hin dandeenya. Ce'uuf immoo itti barree jirra. Yeroo ammaa kana siyaasni goggogaan humaa nu godhu mootummaas miti mootummaa wajjinis ta'uudhaan harka wal qabachuudhaan bakka gahina jenneetti kan yaadnee jirru. Haa ta'u maqaan koo Bokkatamaa Dajaniin jedhama. Gaheen hojii kiyyaa bulchaa ganda Madda Guddinaati. Egaa waldaan dargaggoo caffee kan nu biratti lafa argatanii hojjechuudhaaf fedhii qaban riizoortii irratti riizoortii abbaa urjii sadiiti. Nutis uummata keenya mariisisneetoo naannoon kun osoo riizoortiidhaaf oolee ganda kanaaf qofa osoo hin ta'in magaalaa hoolotaatiif bu'aa gurguddoo akka galmeessisuu danda'u abdii guddaa qabna waan ta'eef duukaa buunee hordofaa akka abbaatitti jechaadha. Jarri kun hojii keessa akka galan duukaa gurreetoo hordofuu miira ittooruun gahee nurraa eegamu san bahaa kan jiru ta'uu isaati. Gaafa dhufaniitoo piroojeektii kana eegalan dhugaa dubbachuudhaaf gammachuu guddaatu nutti dhagahame jechaadha. Sababni isaa iddoon kun iddoo miidhagaa hawwataadha. Garuu immoo magaalaaf qofaaf osoo hin ta'in mootummaan keenyas paartiin keenyas xiyyeeffatee hojiin hojjechaa jiru hojii turizimii irratti jechaadha. Haa ta'u malee immoo hojiin hawwataa kana fakkaatu kun immoo hojii malee iddoon kun taa'uunsaa baay'ee nama gaddisiisaa ture. Amma garuu jarri kun dhufanii hojii kana eegaluu isaaniitiin gammachuu guddaatu nutti dhagahamaa jira. Uummanni keenyas nutis waan dandeenye hundaan isaan bukkee dhaabbannee hojiin kun galma akka ga'uuf gahee keenya ni baana jechaadha. Hojiin turizimii akka magaalaa keenyatti qabna innee afaan guunnee yeroo itti dubbannu irra hin jirru. Haa ta'u malee immoo riizoortiin gurguddaan akkanaa kun mooliin gurguddaan magaalaa keenya keessatti yoggaa dhufe keessummoonni keenya dhufan bashannananii iddoo hawwataa ta'an daawwatanii deemuudhaaf haala mijeessa waan ta'eef iddoon kun akka magaalaa keenyatti yeroo jalqabaatiif kan riizoortiin hojjetamaa jiru waan ta'eef keessummootni gurguddoon dhufanii iddoo kana hin daawwatu kan jedhu hawwii guddaa qabna. Keessummaa qofa osoo hin ta'in immoo jiraatan ganda kanaa jiraatan magaala kanaa dhufeetoo aara iddootti galfatu waan ta'eef magaala keenyaaf beekamtii guddaa kennee eegna. Maqaan koo Siidaa Geetahuun jedhama. Arkitektiidha. Asirratti immoo wantoota hojjetamuudhaaf yaadaman kanarratti wantoota tokko tokko ibsuu barbaada. Isaanis maalinni bakki kana akka argitanitti bakka baay'ee namatti toludha. Bakka uumamaati. Asirra fincaaniin jira. Bishaan sagaleen bishaanillee namatti tola. Sagaleen simbirrootaa kan namatti toludha. Mukkeen
biyya keessaa kan duratti jalqabanii naannoo kanarra turan hedduu argitu. Isaanis fooliin isaanii baay'ee kan namatti tolu, mukkeen hedduutu jira jechaadha. Kanaaf amma gaa isa kana nuti akkamittiin gara faayidaatti jijjiiruu dandeenya. Uumamni kanaan nu badhaaseera, nuti immoo gara faayidaatti haala kamiitiin jijjiirra kan jedhudha. Kanaaf egaa gara kanatti jijjiiruudhaaf inni guddaan turizimiidha. Turizimiin immoo wantoota gurguddoo afur qabatee jira jechaadha. Wantoonni gurguddoon afur kunis egaa community, culture, commerce and conservation wanta jedhaman jira. Uummata, aadaa uummataa akkasumas eegumsa naannoo fi akkasumas galii argamsiisuu jechaadha. Kanaaf bakka kanatti wanto hojjennu galii uummataa mootummaadhaaf argamsiisuu danda'uudha qaba. Uummata naannoo immoo aadaa isaanii eegee aadaa isaanii wanta jajjabeessuu danda'u, aadaa isaanii warra namoota fagoodhaa dhufanitti aadaa isaanii agarsiisuu kan danda'u, wantas keessatti hojjetamullee meeshaaleen keessatti hojjetaman illee hundumtuu aadaa sana kan gabbisu ta'uu danda'uudha qaba. Karaa uummata gargaaruutiin immoo carraa hojii uumuu keessatti ta'uu danda'a. Vertical and horizontal integration wanti jedhamu jira. Fakkeenyaaf bu'aalee qonnaa garaa garaa namoonni fidanii asitti gurguratu, isaanis immoo sanarra fayyadamuu danda'u jechaadha. Isa kanas immoo otoo hin taane, isa kana qofa otoo hin taane conservation jira. Conservation irratti maal inni akkamittiin environmentii naannoo kanaa yookiin uumama naannoo kana eeguu dandeenya. Yeroo asitti ijaarru, yeroo asitti hojjennu kana hunduma naannoo kana balleessuu hin qabnu jechaadha. Naannoo kana caalatti miidhagsuudha, caalatti dhiibbaa uumuu hin qabnu jechaadha. Uumama naannoo kana jiru irratti. Kanaaf isa kana akkamittiin eeguu dandeenya. Wanta asitti hojjennu kun naannoo keessa bahee akka malee mul'atee attraction guddaa kan uumu otoo hin taane naannoo kana ofumsaatiif kan miidhagsu, kan naannoo kana hin liqimsine kan akka ta'uu danda'udha jechaadha. Isa kana kanas irratti yaadame. Isaanis egaa maal of keessatti qabatu kan jedhu namoonni magaalaa keessatti baay'ee dadhabanii torbaan dhumarratti gara alatti ba'uu barbaadu. Yeroo sana immoo wantoota ijatti miidhagan bakka uumama ta'e uumama deemanii ilaaluu barbaadu, achi keessa boqochuu barbaadu jechaadha. Kanaaf wantoonni nuti asitti hojjennu kun uumama kana wantoota namoonni magaala turan yeroo as dhufan itti bashannanuu danda'an, kan daa'imman itti burraaqan itti taphatan, akkasumas kan nyaataaf dhugaatii uummanni naannoo kanaallee kan itti fayyadamuu danda'u, kan ispoortii faana wal qabatan wantoonni akkasii jiraachuu danda'u, isaan kan jechaadha asirratti kan hojjetaman. Egaa amma bakki isaa kun erga raawwatamee mootummaadhaan kennameera. Sanatti aansee immoo hojiilee qophii wixinee yookiin saxata kanaatu hojjetama jechaadha. Kan diizaayinii kanaatu hojjetama. Erga diizaayiniin sun hojjetamee bakka naannoo kanaaf maaltu ta'a, diizaayinii akkamitti ta'uu danda'a kan jedhu erga hojjetamee booda gara maalitti deemna jechaadha. Gara lafatti immoo buusuu gara kanatti deemna. Kanaaf hojiin diizaayinii isaa baay'een turu ji'oota muraasa keessatti hin xumurama. Sana booda kallattumaan gara hojii ijaarsa isaatiitti deemuu danda'ama jechaadha.